Koreen dhaabbii dhimmoota misooma baadiyyaa caffee Oromiyaa godina Arsii Lixaa Aanaa Kofaleettis piroojektiiwwan misoomaa garaagaraa daawwateera. Ijaarsa waajjira poolisii aanaa Kofalee fi misooma walta'iinsa dinagdee aanichaa daawwateera. Miseensonni koree dhaabbii kunneen daawwannaa kanaan piroojektiiwwan manneen tajaajila hawaasaa qulqullinaa fi saffisaan xumuramuu himan. Obbo Fiqaaduu Tasammaa, miseensa koree dhaabbii dhimmoota misooma baadiyyaa caffee Oromiyaati. Aanaa lamaan laallee kana keessatti hojii uummanni keenya hojjetee hoggansi keenyas hojjetee hoggansi kunis hojjetee ilaallee irraa cimina jiruu fi hanqina jirus adda baasnee qaama dhimmi ilaallatuuf sadarkaa sadarkaadhaan sadarkaa aanaattis sadarkaa godinaattis dubdeebii kennine irra. Kanaafis arguu keenyatti baay'ee itti gammanne. Hawaasni keenyas galateeffachuu kan qabnuu fi ammas akka caffeetti kaasuun kan nurra jiraatu. Godina kana keessatti rakkoo nageenyaa tokko malee tasgabbiidhaan misooma isaa irratti misooma jallisii irratti jallisii qamadii hirmaannaa hojiiwwan piroojektii garaagaraa irratti tumsa guddaa gochaa jira. Jiraattonnis dhimmoota hawaasummaa, fayyaa fi barnoota dabalatee rakkoolee bulchiinsa gaarii irratti komii qaban miseensota koree dhaabbii kanneeniif kaasaniiru. Dhimmi daandii akkuma waliigalaatti akka aanaa Kofaleetti rakkoo guddaa. Akka walii galaatitti wanti komii uummata badhaa bira jiru inni lammataa waa'ee bishaanii akkuma aanaa keennaatittu wanti nuuf furame hin jiru rakkoo guddaa kunillee. Barsiisonni gahaan ilmaan Oromiyaa kana barsiisee qaree baasuu qaba. Ilmaan Oromiyaa kun barataniitiin guddatuu qaban. Humni barate kun ammoo yoo guddateetiin jedhe Oromiyaa dhiisaati, Itoophiyaa dhiisaati, biyya itti abdata, addunyaatu itti abdata, Afrika itti abdata. Kana barbaannan haala ifaatiin wal qabatee magaalaan tun magaalaa guddattuudha. Magaalaa waa hedduu barbaaddi, bishaan barbaaddi, misooma adda addaa barbaaddi. Ifaan isii kun gandaan gandatti manaan manatti wal nuun geenye. Manuma yaalaa tun dhannu ka jedhu jira baraamu. Mana dhuunfaatti yaalannan ijoollee keenya. Mana dhuunfaatitti. Maaliif qorsiin jiru maal isin goorra deddeemaa mana dhuunfaatti bitadhaa. Daawwannaa kanaan hanqinaalee ka'an komii bulchiinsa gaarii hawaasaa akkan taaneef bulchiinsi godinaa xiyyeeffannoo kennee hojjetaa jedhan. Itti gaafatamaan waajjira bulchiinsa godina Arsii Lixaa obbo Awwal Abdul Qaadir. Rakkoon amma uummanni keenya kaase kun rakkoo lima kanaan dura adda baasnee ilaalaa turre. Rakkoo sadarkaa naannootitti hiikkatu, federaalaatti hiikkatu, godinatti hiikkatu inni addaan baasne waan tureef haala gaariidhaan fudhanneetiin komii uummata keenyaa deebisuudhaaf kan qophoofne ta'u. Isin ibsuu barbaada. Uummannis piroojektiiwwan hojjetamuuf kunuunsuu qaba. Hoggansi aanaa fi godinaa ammoo piroojektiiwwan hojjetamaniif to'annoo fi hordoffii cimsuu qaba kan jedhan ammoo itti aantuu koree dhaabbii dhimmoota misooma baadiyyaa caffee Oromiyaa fi waajjira caffee aaddee Caaltuu Tuqaati. Sektoroota godinaatii fi aanaa fi ergaan dabarsu piroojektiin kamiyyuu gaafa hojjetamu to'annoof hordoffii isaan birallee cimuu qaba. Isaanis ilaallee uummatis ilaallee gidduu kana amma uummati dhumarra miidhamaan uummata ta'ee mudhateera waan ta'eef sektoroonnillee piroojektii kan qaban piroojektiin kun uummata kiyyaa fayyada jedhanee isaanis halkaniif guyyaa aarsaa godhanee ka'anee piroojektii kana hordofuu qabanii kan jedhu yaada dhaamsa koo dabarsuu barbaada. Kaan ammas teenaan dhimma jallisii boneetiin wal qabate akka godina Arsii Lixaatitti. Hoggansa naannoo qonnaa kanallee galateeffachuu barbaada. Wanti gaarii hojjetamee jira. Isuma kana ammoo muuxannoo kana aanaalee biraa keessallee babal'isuu qabanii kan jedhu kana isaanis dhaamuu barbaada.